ميرا كيسا بيا ربي كيسان كرتا يادا مراد كيسان كيسان يادا قبدني hundi keessanii hawwii qabdanii yoo dhiqqaatillee yoo guddatillee hawwii keessan san yaada keessan san fedhii keessan san filannoo keessan san rabbiin isinii haa guutu. Rabbiin isinii haa guutu. Anaallee mee osuma na jibbitan du'aa inaa godha osuma na jibbitan. Maaltu biyya diinaaraatii si galchee biyya kana si fidee kadhaa biyya kadhattuu biyya boo'icha. Rabbiin laalikaa bakka hin dhaabatta rabbiin siin jedhe inuma dhaabatta. Bakka hin dhaabatta rabbiin siin jedhe inuma dhaabatta. Fedhii keetiin osoo hin taane fedhii rabbiitiin jechuudha. Galmee tantee keessa gaafa bishaan kan kee kan ji'a tokko dhiinni kan kee kan ji'a takka haadha tantee irra dhangala'u sun garaa haadhatii keessa ititu waan rabbiin siin katabe inuma hin hanqanne. Yoo balaa konkolaataatiin duuta jedhe yoo harka namaatiin duuta jedhe yoo ofii ufajjeefta jedhe wanni rabbiin sii katabe neefar eebar inuma hanqattu. Inuma hanqattu jechuudha. Kanaafuyyuu du'aa naa godha. Du'aa bareechaa naa godha. Osoo na jibbitu du'aa naa godha. Maaliif keerii ati naa gammadde rabbillee keerii saniin si yaadata waan ta'eef. Osuma yaa rabbi intaluma tana yaa rabbi balleessi yaa rabbi si kuffisi jettu yaa rabbi kiyya mucattii tana bakka guddoo wayitiin gahi haadha teenna nu'uu jecha irri badhatte guyyaa takka illee taatu waan takka irraa na gorsiteerti guyyaa takka illee taatu kan jiraanitti bakka osuma yaa rabbi si garagalchi jettu fa'a yaa rabbi kiyya mucattii tana bakka gaariidhaan gahi imala gaariidhaan gahi. Akkas jedhi rakkoo qabu. Keerii ati naa gammadde tana rabbi sii gammada. Yaa burtukaana tiyya yaa mandariina tiyya. Su'uudii keessa teettee biyya hin galamu hin du'aan beene keessa. Kuweetiin keessa teettee biyya hin galamu hin du'aan beene keessa. Harka namaa keessa teettee saanii namaa irraa nyaata. Siree namaa irra ciisa. Ana hamtu na wini. Dhugaa rabbi siin jedhu. Dhugaa rabbi. Hin beektu waan ta'eef jechuudha. Akkamitti galtaati beekta? Xiyyaaraan galtaa miti. Biyya ormaa keessa jirtaami harka haadha ormaa jirtaami waan sirra ga'u hin beektu. Yaa rabbi akkasi haa godhu rabbiin jedhi. Hin beektu waan ta'eef. Waan rabbiin naa katabe san anis hin hanqadhu. Atis hin hanqattu. Garuu horee hin jallatin. Ilma namaa kaminuu du'aayii godhiif. Yoo dhabde du'aayiidhaan geessi. Yoo qabatte waan qabdurra. Yeroo amma namni nasiyaa namaa yaadu namni keerii namaa yaaduu fi namni godhu namaa jedhu tokko iyyuu hin jiru. Sharri yaadin ilma namaati garuu an osoo wallaahi dhugaa isiniin jedhaa miti rabbitti kakadhe isin hunduu saba kiyya isin hunduu dhiiga kiyya osoo waan ilma namaati sharri dhaabbadduudhaaf hamtu ka yaadu taateeti jireenuma kootirraayyuu wallaahi Itoophiyaa ka'ee nama kuyeetiin deemuu miti waan baay'ee waan hammana hin jedhamne wayiiti jechuudhaan aniin isin argitan tun tanamma isin duriyyee maali jettanii waa hedduu nawamtan tun waa hedduu keessa darbeera waa hedduu waan hammana hin jedhamne wayii keessa darbee jira. Gama maatiitiin haa ta'u, gama firaatiin haa ta'u, kallattii hedduu waa hedduu keessa darbee jira jechuudha. Garuu rabbiin kiyya fuudheetti kuyeeti saniin naga'e osoo guyyaa takka mataan kiyya nan bowwaafate wallaa guyyaa takka dhiibamee mana yaala dhaqee marfee waraannadheen beeku. Guyyaa takka waggaa 10 taa'ee nagaa kiyyaan rabbiin kiyya fuudhee biyyan nagalche. Osoo maqaan badaan tokko naan moggayin osoo guyyaa takka isiin bakka hamtuu takka dhaabatte naan hin jedhin rabbiin kiyya na eegee hagan ufiin eenne caala rabbiin kiyya na eegee biyyan nagalche. Erga biyya galeellee akkasumatti ka isin argitan san muudannoo gameeqan nama mudate maqaan kan nama moggaye argitan jechuudha. San hundaa ofi cabsee danda'ee obsee argitanii sila osoo nama garii ta'e xishiyya dhee maraate dhibee isa duuba jiru waliin dhibee isa duuba jiru waliin madaa duraan qabu waliin walitti camaallaqatee nama meeqatu mataan isaa isa harca'a jechuudha. An garuu guyyaa takka kaleessa kufeeraa madaa qaba hadha deebi'ee kufee jedhee gaabbeen beeku. Maaliif waan isin naa hire rabbi beeka waan ta'eef dhugaa rabbi jireenuma kiyya keessa yoo madaa wayii qabaadhe yoo madaa wayii ofirraa qabaadhe kaleessa kufee jira madaa qaba harka kanarraa cabnana qaba deebee hadha harki kun na cabe jedhee gaddeelleen beeku gaabbeelleen beeku rabbitu natti fide waan ta'eef na'am jedhee taqabbalee jira. Madaa kiyya kan qabu irraayi deebee madaan biraa natti dabalame madaa sana horee akka dhadhaatitti dibadhe obsee osoo keessi kiyya na dhukkubu fuula kiyyaan kolfee rabbiin kiyya
fuudhee Itoophiyaa na baasee Dubaay na geesse Dubaay arguu hawusan illee argee Dubaayin keessa illee na baasee Kaayiroon na ga'ee jechuudha. Asiillee na fuudhee bakka na ga'u isatu beeka. Maaliif kana hundaa isin hin jedhe sharrii ilma namaatiin qabu. Hamtuu ilma namaatiin qabu. Fedhu musliima ta'a, fedhu kiristaana ta'a, fedhu Gondar ta'a, fedhu Goojjam ta'a. Irra kaayadheen beeku. Irraan kaadhu jibbaa zeegaa namaa jibbuu jibbaa ilma namaa jibbuu hin qabu. Maaliif hammeenya ilma namaatiin qabu? Ilma namaatiif hammeenyaan kaayatina. Kanaaf du'aayi naa godhaa. Taanii fi aanaa fi abbaa manaa kiyyallee Hamzaa jechuudha. Rabbiin nama jecha isaallee dhaga'ee gocha isaallee dhaga'ee na'am jalaa jedhee jaartii abbaa manaa ofiitii tumamtu, jaartii abbaa manaa ofiitii eeyyee jettu, jaartii haqa abbaa manaa ofii eeddu, jaartii abbaa manaa ofii halaalaa waliin jiraattu, jaartii abbaa manaa ofii karaa nabiin kenna jedhetti, karaa rabbiin kenna jedhetti waliin jiraattu. Rabbi nu haadha rabbi si haa taasisu jedha asumaan du'aayi naa godha. Mee hinaffaa keessa bayaa wallaa gaafa firii ta'ee isinitti haasa'e. Gaafa firii ta'ee isinitti haasa'e firii ta'an natti haasaa arraba dhiisaati. Dhugaa rabbi miira keessaa bayaa. Nama miira arrabaa keessa hin jiru bara. Bakka Arsii arrabsan hin jiru, bakka Harargee arrabsan hin jiru, bakka Jimmaa arrabsan hin jiru, bakka Walloo Wallagga arrabsan hin jiru. Kan amma keessa jiru miira du'aayii keessa jira jechuudha. Lirrabne ati qoy. Lirrabne wallaahi. Funyaan kana na duuchee akkanuma na teessisa yaa bareedaa kiyya. Kanaafi maal isin jechuu barbaada? Dullatti eenyutu si fuudha silaa miskiina wallah. Nama mee rabbi jedhiiti du'aayii keessa jirra. Caaltuu intala Harargee bullootii du'aayii keessa jirra. Dhageettu afaan kamiin dhageetta leencatii. Du'aayii keessa jirra nu amma du'aayii keessa jirra. Aamiin jedhimee muyituma jala taa'iiti. Kana booda mana kiyya waa barreessuu hin dandeettu. Miyuutii jala taa'iiti aamiin jedhe harka kan kee akkanatti ol qabi. Rabbiin siifillee waa yaadde siifaa razzaqu. Miyuutii ma jala taa'i atillee Oromoo tayyattu tun qaataa jedhatti sariin tana dara beessita. Sorry siin jedha. Miyuutii jala taa'i. Maal goote seen miyuutii jala taa'aati warra miyuutii siin godhe harka ol qaba. Aamiin jedhi. Dhugaa rabbi aamiin jedhi. Rabbiin si haa jiisu aamiin. Yoo jaarsisitti dabee jiraate. Amma rakkoo ammaadha rakkoon nama kenna. Yoo dhiira Harargee takka jaalatee dhiirri Harargee tokko isii miidhee yookaan isii wonna jettu biraalixee jiraate gatii sanii jecha dhiira Harargee hunda jibbiti. Yoo dhiirri Baalee tokko miidhee biraalixee gatii sanii jecha dhiira Baalee hunda jibbiti jechuudha. Ibbul rabbiin laalika quba kenna kana argite quba kenna kana rabbiin akkana wal dabarsee uume rabbuma kalaqee miti way kana aayyoon tiyya kalaqee kana aabboon kiyya kalaqee kana akaakoon kiyya kalaqee kana jaarsi kiyya kalaqee rabbumatu kalaqee jechuudha. Dhagitanii rabbumatu nu kalaqe garuu rabbi akkanumatti kalaqeetiin wal dabarsee jechuudha. Obboleeyyan mana takkaa keessallee rabbiin akkasuma wal dabarsa. Gite obboleeyyan mana takkaa keessallee rabbiin akkasuma wal dabarsa. Meeqa kamtu jira yookaan abbaan kan kee abbaa ijoollee 5 6 7 8 abbaan kan kee hore balbal ambaa dhaabateetiin xajjii dhugaa deemu farshoo dhugaa deemu jechuudha. Kan dhukkee keessa gangalatu jechuudha farshoo dhugee. Eessumni kan kee tokko yookaan abbaa mana lamaa horatu. Eessumni kan kee kun ammoo mana kaanuu horachuu dadhabee haadha mana ofii asumatti irra ciisee bahee zinaa dalageetti galaa jechuudha. Rabbiin akkanumatti kanaa fi akkana uumaa jechuudha. Siigalee kanaaf maal jechuu barbaade du'aayi naa godhaa inshaallah nama karaa rabbiin ofii jaalatutti karaa namnillee irraa jaalatutti ilmi namaa yeroo amma maal ta'eetani waan isin himu keessa nama sodaatu rabbiin hin sodaatu nama sodaata. Dhugaa isin hin jedhu nama sodaatu rabbiin sodaata. Haadha manaa isaa kabajamtuu isaa nikaa irraa hiikee ta'ee deebi'ee zinaatti dalaga. Dhugaa rabbii garuu ilmi namaa haadha manaa isaa kabajamtuu jechuudha. Ilmoo irraa nikaa irraa hiikee ta'ee yookaan hanga gaafa nikaa irraa qabu san waliin rafuu hin hawwin erga nikaa irraa hiikee waliin rafuu hawwaa jechuudha. Dhageesse akkanaa kana fa'aatu jira. Kanatti hin beekne kan rabbi qofti beeku. Kanaafuu kanuma hunda rabbiin isaan haa qajeelchu, nillee rabbiin haa qajeelchu, anaa kanallee rabbiin na haa qajeelchu. Ooma kan ibsuyyuu karaa rabbi jaalatutti, karaa namnillee jaalatutti
nama yookaan nama tun argaadhaaf waan tokko hojjenne rabbi tun argaadhaaf waan tokko hojjetu rabbi na haa taasisu du'aa naa godhaasanii nama tun argaadhaaf dhadhaa dibadhee fuula kiyya dharagadhee garuu karabbii bakka rabbii sitti ammoo waan gadheef waan addooftuu hojjetu akka rabbi nan taasifne du'aa ilaafadhaa hundi keessaniyyuu rabbiin na haa qajeelchu osuma miira keessa jirtan miira na buqqisu miira angoota irraa na dabarsu miira injiraatu maqaa haadha jedhu kana irraa haqu miira waan ofii jedhu kana irraa haquu keessa osuma jirtanii yaa rabbii mucattii kana qajeelchu jedha rabbiin na qajeelchuun mala yoo dabeellee jiraatu والله إن بيت ربي سيد يا ربي مجدي أنا قاعد ربي سيها قاعد كومنتي يلقى ويروح ربي سيها قاعد شو ربي سيها قاعد شو أنا ما ربي سيها قاعد شو ورا يلو لا يقول كومنتي سايلا سيد ما ربي سيها قاعد شو كاري إن شاء الله kagaru iya bada akkasiyo iya bada maliyo maka kenna nyatte akwa makani sasuwa wasuke jiru anati bite nyatte dolara yoka dinara yoka ginida yoka riyalan anati bite nyatte maka kenna nyatte rabbi si hanyatu ya bint halal makan kan ke suki jira anati bite nyatte jusi da makan kan ke bite dugen no kanafi osuma mira kesa jirtan يا ربي مجدد أنا قاعد أشتغل كم سنين كذا وان براي سنين كذا وان براي سنين له هندا إن شاء الله أنا ما كراك يعني لو القرص ربي إنه أتعزو أنا فبا مناك يلي أسمان دعائنا ولا يسأل رفنساتي تنا ربي نهابك الشوفي وصور من إساهن قاين استاري دافوسوكي بي ولاتو نجال عمل لا تأي جالتي وصنتان استايلي لا يده hiriyaan nama balleessa hiriyammaan isaatti fakkeesse jalaa dhumate inni yeroo baay'ee hiriyoota qaba namni illee jaalata inni illee nama jaalata hiriyaan isaa sun duraa rifeensan qabu abboomaa keeppii godhataa hidhee gaafata inni istaayilii dhabarii hamzaa keenyaa jedhaan mee suuraa kiyya laal mee akkaniyyoo kiyya laal inni niin kiyyallee ganama galgala ittuma godha jechuudha akka inni rifeensan qabne hin barre inni يا مسكينة يا بر يوه واي كانت تيموام أونتي يا هندنا ركوبا كنا أكاسي توجا تشودا ركان سيسا مكاسي رانومته هريا وانا مرات ندلن نكابو هريا توكو توكو ربين هريا غرجة بيس ربين سنتا هي سيسني كابه هريا هي سكواسي قد هندن دين كيو أتي ديبو تجوسا تكاسيبي هندن دين ربين سكابه خغرا خيا ستها غرو هريا qabeenya qabu kan garaan isaa marzii rabbiin sirraa qabu anaaf sirraallee rabbiin sirraa qabu anaaf sirraallee dhugaa rabbi kanaaf alhamdulillah mee rabbiin rifeensa kanallee bakkuma duraatitti haa deebisuufi rabbiin naa kadhaafi niitii cufii fa'i amma afaan maal jette bulloo kiyya ميرا كيف سوي بالله مدانة تنكاسين أنا والله كله مدانة تنكاسين وصدر جراته سيلا هم لا تيو وصومالي جراته وصدر برجراته سيلا ملاتو أما إن شاء الله وما نجلو بر وان دراج على دبلا ديما جرا مكة دراج على سيتاني وان دراج على دبلا ديما را قوية مرة لفين سيسافن دبلا ديما را الحمد لله ربي الشكر التترى ماركو واني قد نفتق انجر وان تأيف دعا جراتي يا هويو تركي دفع آداب صفته إني هم بربادو نانجل وان نم تولجة تكو هم بربادو ربي خيات بونا نانجل سيغا باي بورو وقا دفته نا غرتا ميرا كيسا باي فاقو تكو السيغا بيش جهازا ياجرا ميرا آري كيسا باي
ما سوي يكفنو يوان جبان سيتي ميرا كيسابي أنا أنقد استرابون نكبه وان قدي سني كما لقي فدا والله استرابون نكبه وجه بدك يوجد أكو مسيمبه تنا كتوبيا كلنا نوجي أتوقعتي وجه بدك يوجد هم بيكو وجه بدك سنتاي شاتون أدبه وجه بدك شانتا ما هوجد يجوا وجه بدك شانتا ما هوجد استرابو سربال لما غتا وفلكو ددبه enggak ada nasra walin tabadde gemi nasra walin tabadde istira guya jal kaba yo kuch bidig go jetan ni betani istira ponna makaba je churo ho makami nu guya to ko yo hojjate dem sayel khara dera istira ponna makaba kama nama honna jade oh hamza nakas gode hamza record de hamza malta hamza nakas bakajara yo matan indena dukube bas kalas do mata yachu anafi wallahi do mata bakka I'm so sorry Allah ya I'm baay'ee gaddu bat obsee jiraachuu jedhe nabichi obsineetuma jiraanna deemii kennuu nu deebisii dhiisu maalidha na ajjeesuufuma maraatu maali natti dhufeerrama basgee agarsiisa baasii ilaa amma baasii jechuun isinirraa baree jechuun ammayyuu baasii jechaa jiru ani ofii koo ba'u eenyuun baasuusti ammas baasii jettanii koomentii barreessin seef godhataniitti moo isimmoonni nabbasaa ceenaa foonaa dhaqu baasii maalidha meessattan baasa ofiin ba'a eenyuun baasa amma qobaan jedhamiti moo baasii bakka isinitti barreessuma barreessitu miti yoona nagaa nagaafachuuf barbaadaniitu baasii jettan miti eenyuun baasu ani ofii ba'u deemuu cufi bayiidhaa maana abbasaa chaatu isin immoo foonaa dhaqanii na dhibdu bara hundumtuu agadu baasi amma namni hin jiru gaa isinitti bare baasi eenyuun baasu haa dhogo bro ofii ba'u maanta ragaaggaatan isin ijoollee keenya foonaa dhaqu na dhibdu bara foonaa dhaqu girgirriin keessan baasi edda namni bakka namni jiretti baasi inni tabaqqalu basgaabeer yeroo nafaana taphatan immoo warri habashaa wal gurteetu isaan bira teessi amma mucaan amma otoo ani isheef hin ergin nama ibba tokkootti ilaalaa ture amma nama ibba tokkoon ta'u samaan nama 80 ilaalaa ture yeroo naaf ergitu amma yeroo na biraa baatu namni 450 ilaalaa jira na dhiba basgaabeersi taznaannoo wayya qo intina naman itti taphadhuun barbaada amma booda mo'amuu waan hin barbaanneef nama hin dandeenyeen fida nama qimiin qabne fidu nama qimiin qabne fideen isa faana taphachuu naa wayyashi joon otoo jiraate joon nama nu bashannansiisuu danda'u raachuu fideen baasi la asgaabe shivaanii naanin jedhiin harraa kaastanii shivaanii jettanii kaleessa yuu kan gamtanii keessa abidda keessatti nagashitanii sini shivaanii naanin jedhiina foonaa dhaqu shivaanii jettanii tu kaleessa abidda keessantanii nagootan nana basaacayna foonaa dhaqu intinaa fidi nama saqaayyaatu bargaaf gaafi kaleessa shivaanii fidduu malee jettanii na cinqitanii ibidda keessan turani kaleessa ibidda keessa foonaa dhaqu Oromo yeroo namni waan tokko balleessu naata isheen dura Oromoo miti isa wal jettan sana dhiisa namni yeroo waa tokko dogoggora xinnoof Oromummaa irraa mulqitu amma immoo namoonni ati Oromoo miti jedhaman baay'inaan lakkoofsa uummata Oromoo caalan foonaa dhaqu namni ati Oromoo miti jedhame baay'ateetu baay'inaan lakkoofsa uummata Oromoo caale maaloo dhiisaa Oromummaa walirraa mulqiina Oromoon tamanaan manee dhume namni waa tokko balleessa miti dubba Oromummaarra ammas misteekii tokko hojjeta miti dubba Oromummaarra ara Oromoon tamanaan manee namni yeroo waa balleessu wal gorsu wal sirreessu maalidha Oromummaa walirraa mulqu girgirii dhiisa